Hai, akkam jirtu hordoftoota chaanala koo nagaa keessan ani nagaa kooti galata waaqayyo. Har'a hodhaa kanan isinitti agarsiisuu dhufe. So na wajjin ta'a. Like share gochuun dagatina, subscribe gochuun dagatina. Argaa jirtu mitiire. Yeroo tokko tokko ogummaa Afrikaa qabdanitti fayyadamuun gaariidha. Mana soo jiraattan jechuudha. So silaan mana taa'aa jedhee yeroo mucaan rafe yeroon hojii fixe tokko waa tokko jalqabeeyyuu hin hojjenne siruma hin hojjenne akkan karoorsetti soo hodhaa jira jechuudha. Isa dhugaa dubbachuu fi ogummaa baruun waan salphaas miti iddoo guddaa qaba. Ogummaan ofii keetii qabdu waan fe'aa ta'u hodhii, dhayii, danteelii, uffata ol dhullee beekii, xinxaaluu waa facaaftee haammachuullee beekii, horsiisuullee beekii, mana kee keessa immoo tartiiba mana keellee beekii. Bakka karaa ta'een ogummaa qabaachuun ofii keefi jechuudha. Tokko immoo jessee annaa konfidensii qabaatta. Namni illee si dinqisiifata. Bakka utuun yoo goone hin qabaanne si dinqisiifatu. Yoo qabaatte garuu si dinqisiifata namni ogummaa qabaatte. Ofii keef of dinqisiifatta. Desseedha konfidensii qabda. Naasoftu yeroo waan tokko jettu bakka yoo nabicha. So isa dhugaa dubbachuuf biyya lafa kanarratti yaalee wanti nan dadhaba jedhu hin jiru. Yeroo yoon dhabee hojjechuun fedhu yoon jedhe malee nan hojjedhee wanti na dhibaa isa kana hin beeku nan jedha jira jedhee yaadu hin jiru jechuudha. Na yaala hunduma isaatu jechuudha. So namni tokko immoo yookiin waraanuu hin beeku, hodhuu hin beeku, laa'uu hin beeku, waa facaasuu hin beeku, waa hojjechuu hin beeku, waan tartiiba fargat akka isa turraa eewu jedhamoo bara kana. Isaa miti biddeena ishii bara kana Itoophiyaa keessatti baqa uumama Itoophiyaa faana uumamtee biddeena kana kan ittiin naannessine baay'eetu jira. Wal beennaa miti komachuu yookiin of jajuu otoo hin taane jechuudha. So ogummaa baruun baay'ee isaanii isiniin jedha. Simjeen jalqabe diizaayinii isaatti xiinxalee miti. Madaabaraa mana jiru nan jalqabee. Ishii diimtuu sana hin bitee malee. Kan mana jiru naan jedhu isa meetiraan bittinii sana kan mana jirutu jira sanii jechuudha. So sarara amma taateetti siksee nan itti eenyu jedha jechuudha guyyaa. So kirriin immoo gaggabaabduudha. Madaabarittiin naa hiikanii hin gaggabaabatti amma fufachuu nama barbaachisa. Marfeen xiqqoo harka nama nyaata malee baay'ee bareedudha jechuudha. Kana fakkaataan isiniin jedha. Millaancii nan gatee marfees munu alaan marfee meeshaa isaan qaban jechuun kan keessanan afur ja'a waan akkasii mana jiraan. Gini waan xuxuqannatti fakkaate baasee gateen tokkittii kana birrii meeqan bitama birrii 5 millaanciin birrii 10. So nan gatee jechuudha. Yaa namni deddeebi'ee hojii nu gargaaru jira. Kaameraa keessan galchuu kana bara. Deemi is. Saaqedis. Okey achi siqaaddoo bishaanii dhaqaa taphadha sagalee gala. Kanaaf nan gatee yeroo namni na biraa deemu nan gataani waan akkasii. Millaancis marfees nan gata jechuudha. Tariitti fayyadamuu danda'ama hin beekamu. Hojjettuunis yaa'u nama garuu waan sabbeettan bara kana fayyummaa jabeessitanii of eegdan malee. Dhiifama sagaleetu keessa gala. Yaa'u yuutuubiin ulaagaa qaba garuu yeroo baay'ee na rakkisa. Innaa kanaaf isiniin jedha. Hin binne jechuu barbaadeen millaancii. Akkasii ilkaan inni irraa kukutadhamaa fi yeroo baay'ee sin fayyadaman millaancii illee ni garuu sirrii miti namni itti mura waan ta'eef ittiin godha. Isa dhugaa dubbachuuf yeroo tokko waan qunname sitti hima. Tokko dhuftee akkana teessee turtee baatee lammaffaa wayii innaan isa kana da'u dhuftee da'u otoon hin dahin ji'a wayii dura fidee. Namni waan hin taane nuun jedhe dhugaa waaqa. Akkittiin ji'a 3 guuttadhee dhiqee ilaalame kana siniin hin jedhu dhugaa waaqa naasuu. Yaa'u ji'a 3 booda waan tokko waan jedhe muluu keenya akkittiin
innaa wanti namarraa dhaga'u as keessa hojjettee an duraanii namni kun himi akkana naan jedhan wii biyyi suusim dafqananii dafqe kana eessitti gaafa laalamuudhaan immoo baal shakkiteeti naan jedha akkana jennaan rakkoon qabu yeroo kanatu ta'eyyuu baay'ee yoo eewusaa fa'ii fudhatan namatti hin jedhu ayyaatanii qallaan irrifan ji'a sadansaa immoo ture ammas yaa qe'ee muluun keenya dhannee ilaalamee ergasii koofidasii guutuu qabadhee qallaaliin naani so waan akkanaa yeroo baay'ee miidiyaan isa of eeggadhaa isiniin jedhu isinumaafuu borumaafuu yeroo tokko waan akkanaa naasitti dubbatanii isinii negeetiivii nama adeemtu bartanii ijoolleen baay'een keenya amma ijoolleen ala jirtanii namni alaa galeennaa nama wayii qaxarate abbii taate gaamma ishiinuu eenyu taate maaf hin taane maaltu irraa dhaata ishiin nama taate nama qaxarachuudha. Amma Fatiyaa sana firii taate sinfanaa soofti naaman dhugaa waqa dhugaa ishee soofti ganaa sin agarsiifti gudii ishii irraa baradhaa afaan Oromootiin. So dhugaa jiruudha malee hammeenya nama haasa'uuf miti jechuudha. Kanaaf yeroo kana iddoo baay'eetti immoo amma Finfinnee keessatti yeroo baay'ee daa'ima keenyan dhukkuba gizee baay'ee jedhu waan goonu kan dhabnu nama nakimee geessinu akkasi jedhu nuti silaa nagaadha inni ammoo hojjettu sana laalchisnu negeetiivii akkas ta'a poozitiivii akkas taati so rakkin akkanaa dura gaafa fiddan ilaalamaa isinii hin jedhu yeroo baay'ee namoonni tokko isaan quunname amma kan na quunname namichi dubbatu wayii hin jira viidiyoo sana poostiin isinii godha jedheen dhiyeessa jechuudha. So baay'ee ulfaataadha jechuudha yeroo tokko waan gaarii isinii dabarsinu akka eenyutti ilaaltu jechuudha akka waan isiniif fayyanne akka boru darbitanii nama hin taane akka boru darbitanii yoo isinii guute nama fidattanii itti jiraachuu hin dandeenye akka waan boru isinirraa hafu malee namni isin hin barbaachifne amma Itoophiyaa keessatti sirraa hafee bichaa miti nama kan qaxarattu. Yookiin sii guutee bichaa miti kan sii qaxarattu tokko yoo hojjataa mootummaa rigii wayii taate yookiin nama deddeemee hojjetu suuqillee ooltu taate wanta hojii wanta yoo qabaatte maal goota seete dirqama nama mana keessatti barbaachisa daa'ima yoo qabaatte maaliif daa'ima sana biraa sii oola. Hojii isaatii tokkotti 12tti baatee tokkotti dhuftu wayii yoo ta'e immoo dirqama mana cuftee baatee galtee ammas cufaa hin ta'u baraan nama si barbaachisa. Kanaaf jechuudha nama kan si barbaachisu yeroo baay'ee garuu isin namni nama fidadhan maal guddaa fidatte eenyuun yaa madaami dhuma Itoophiyaa du'a wayya shiidhaa ta'uu manna maaltu du'a sii wayyame. Amma Fatiyaa mucayyoo Jimmaa sana irratti inuma maaniin kolfe ganaa argitu ishiin Fataayiidha waan ta'e tokkuma Fataa isin ganaa isinitti agarsiifti gudii jiru jechuudha dhugaan isiniin jedha. Kanaafi achittis bar hija keetiin namaan argitu hija keetiin firan argitu amma waggaa lamaatti maal sii guutume isum dhugaa dubbachuuf maal isinii guutuu mana gaarii tokko argattan malee ofii keessaniif miti qibaatii kan bitattan ofii keessaniif miti wanta dibattanii kaatan kan yuunifoormii warri bitatu hin jiru amma biyya hambaa taa'e qibaatii mataa namni ofii bitatu dirqamatti ta'e hin jiru saamunaa kan bitatu hin jiru namni isinii hin binne madaame ta'e. Ija keessanii nama argitani waan ta'eef biyya keessan keessatti isaan biyyaallee nama argu waan ta'eef isinii galee birriin achitti sii kanfalamee zarazzartee asitti 50 yookiin 70 ta'ummoo achitti ammuma shaayiin bitatanidha zarazzaramee baay'ate malee asittoo namni tokko 3,000 4,000 5,000 kanfalu baqa mindaan isaatu 8,000 7,000 bar irraa 2,000 bifatee shiidhaa kenna yookiin 4,000 jechuudhame sii galee waan xiqqaa miti. 2,000 hojjatte jechuun gadaantummaa birrii maddee kaffaltaaf hin jedhamu. Birrii maddee nyaata kan numti nyaatu sunu biyyichuma keenyatu akkasika. Eessaa dhufnee 20 kaffalamaaf ree? Eessaa dhufee 30 kaffalamaaf ree? Manni isin har'a bitattanii qixxaa bitadhaadhaan isin laatanii bitattanii nyaattan hin jiranii miidiyaarra. Ani hin beeku ammee biyya hambaan ture nama na goomsitanii miti. Namni qursii keessaa yaalaa bittanii nyaattan hin jiranii? Namni qixxaa isinitti lakkaa'anii firiijii isinitti cufan hin jiranii. Miidiyaan Itoophiyaa ta'uu mannaa farii ta'uu wayya. Isaanoo zal'alame waggaa 2 kan simbirroon argitu isaan malee nama biraan argitu nama kee qilleensa kee firiin qabdu. Asitti illee hin baati suuqii baati waan feete bitti ollaa faana
gibbii keessa oolti akkuma kee taati biyya keessatti firii surumaa nyaara yoo kenniteef sirriitti albaati surumaa kanas jechuudha. Kanaaf yeroo tokko naa waa'ee akkasii haasa'u ani na dinqa jechuudha. Kana keessa illee galuudhaaf dhimma kanaan qabu ani nan galchuu garuu waan tokko tokkoof isiniin jedhe maaf waa'ee moonyoo haasofta maal ishiin naan jettu jedheen kan keessa komantiidha. So nan gatee ilkaan inni kutaa isiniin jechuu ka'eetanii amman bitutti jechuufanii hodhaa duraanan jalqabe ture amman itti fufee surumaan naan baadhuun jalqabee amma itti fufee dhiyootti maleedha. Haadha kuteen fixee kan masoob warqeenyu daabboo xinnoo keessa godhatanidha ishiidha waan taateef. So kanaaf millaan cimbinnee nan gatee isa jiru isin jechuu barbaadeen asiinii. Kanan isiniin jedha. Ogummaan isin barbaachisaas waan immoo dhugaa dubbachuuf das isin jedha. Yeroo qabdan isin dabbaru yoo mana teessanis waan tokko qaabaaftu jechuudha. Bakka ji'uma lamatti illee kana kutattan birrii 700 gundooni. Manatti hambistan jechuudha. Danteelii yoo dhooftan mana keessan irra waan buufattan kirrii 2 yoo bittan tirii tokko baafattanii bakka isa alaa 100 meeqan bittan manatti jechuudha. Kirriin irraa isin hafe. So sammuun keessanis itti jedhe. Akkasii like share godhaa yaada qabdan barreessaa. Ani isin eenyu jettanis yaadaan qabu dhiisuu hin danda'u waan ta'eef viidiyoo immoo duubatti afee adaraa keessatti dhugaa torbee dhuftuun 16 kaffalee waayifaayi guutaa. Duraan illee ji'a lamaan kana dirqama kaffaladheen jedhan matu viidiyoo hojjechuu dhiisee dhiifama. Torbee tokko qofaan qaba jechuudha. Guutuudhaafi isin garuu like share godhaati na jajjabeessaa viidiyoo kana ilaalaa. Ji'uma kana dhumallee onaa kaffalee jechuudha. Dhugaa dubbachuufi maalumaafuu isiniin jechuu jaaladha. Ganni baay'ee roobaan jiru namoonni baay'een iddoo warreen qotan minaaman shakkii yookiin yaaddoodha. Midhaan egaa itti roobu malee sirriitti eenyuun jedhu. Garuu waaqayyoon kadhachaa jiru. Roobni bara kana iddoon hundumaa duubatti harkifatee isinis iddoo jirtan taa'aa maatii keessaniif waaqayyoon kadhadhaa isiniin jedha. Maashaallah akkuma argitan kan koo warra baadiyyaa caalee jira. Surumaa boqqolloo nani facaafadhe wajjin nyaanna yeroo xinnoon booda ji'a tokko booda bakka nyaachuu jammarra buusu eenyu jechaa jira daraare. So kana fakkaata ganni baay'ee ulfaataa miti. Baay'ee roobaan jiru. Guyyaatti yookiin ganama akka qiciciitii yookiin kasa'aatii kun sa'aatii 11 wayii amma gadda kaleessa sa'aatii kam roobeetii roobni. Silaamee ganna kana hin biiftuudhumaa jaan hin argitan ture akka duriitti. Inna kan immoo sutaa dhabeeni meexxiidhaan hin jira ammaa fi gabaadhaan hin bitadhaa booruu roobidha. Isiniin jedhaam viidiyoo kana kan hin waraabu gaafa bakka waraabame jechuudha. Waraabame. So roobii gabaan hin jiran biraan bitama. Nan bitaa isiniin jechuu barbaade. Dhuma isaas na wajjin laaltu hin badinaa. Kana booda inshaallah asii yuutuubii kootiin na jajjabeessitanii waan gaarii hojjedhuuf immoo waaqayyo na ulfaatu ijoollee lama harkatti na baachisee kiristoosaa ulfaatu miliyoona jedhee argachuu irra isa kanatu caala waggaa 2 keessatti wanta dinqii waaqayyo kun yoomuu maqaa sanan waan ta'eef wanta dinqii na baachisee otoon hojiidhaan ta'e iddoo ta'e nan jira garuu kan daa'imaatu caalaan duubatti hafe waaqayyoon immoo guyyaa karaa hundumaan biriqisu naa fida. Ammas wanti natti hir'atee hin jiru. Isiniin jechuu jaaladha. Saamu'eeltu garas taa'ee naan jedha TV ilaala. Naan jedha asiquu barbaade koottu hin jedheen. So meexxiidha kuni. Marsaa lamaan tokko meexxii kanaan hin fide jechuudha. So akka kanaan isiniin jechuu jaaladha. Dhufee kaakiin jechuudha. Ija na dhukkubdi yoo jedhe ija isaa bilbil natti godhe. Malumaan kaameeraa ilaaluu dhufeme. Shannu
Shannuunis kun akkatti naa guddatee bayyesuus kasaammoo dinqiidha dhugaa waaqa Israa'el ijoollee waggaa 3 yookiin akkasitti naa bayee jechuudha dhugaa waaqa. Rab xaaxaa maliitu hin rakkisi silaa yoo nameen dirqama naa amma jedhaa ishii sana faana mee maal gootani garuu kun sangaan moo itti naa bayee ala taa'aa ala baa dhimma koon qabu guyyaa guutuu laanna fi nobaaf nafi saatii isaa eegee akka waan tokko dhugaa. Inaasa'aan taphataa ilaalaa tiiviyoon isaa qabee ijoollee faana deebi'ee taphatee dhufaa. Ijoolleen wasiilaas jiru. Wasiila faana balbala sadaffaarra walirra jirra. Sararum kana ta'e balbala sadaffaarra jiru isaanii. Inshaallah achittis viidiyoo nan hojjedha kana booda. Waa'ee yuutuubiin beekan kanaaf hin miidhe isaan maatiin namoonni tokko tokko hin beekan bartanii. So amma balbala sadaffaadha kan koo kanarratti. Kan isaanii caafirra jira kan koo balbala sadaffaa. Kan isaanii faana arfaffaa jechuudha. Gidduu kana balbala sadii jira keenyaaf kan isaanii gidduu. Ijoollee wasiila baay'eetu jira. 3 moo 4. Isaan faana taphatu. Isaan faana taphatanii xinnanga faana fidaa innaa tokko tokko. Akkasiin isiniin jedha hordoftoota koo. Akkasii irratti jige qaaquna tortoricha mana go.